Aaminan jedheen jechuudha. Wanni hin jedhuun hin qabu. Mucaadhaanis immoo duraan dubbatanii akka achi dhaqaa jirru akka inni mana hin jirre akka abbee mana hin jirre hin jedheeni. Maaliif baay'ee yaadda'u jechuudha maatiin. Baay'ee naa dhiphatu kanaafan jechuudha dhugaa wal dubbadhe. Hin argine argitani hin argine argitani hin argine walee tuquun maal akka ta'e siif hin galle. Soba dubbachuun maal akka ta'e siif hin galle giiftii koo. Ganaadha yoo margite ganaadha. Soba baratte kaa maatii isaatiillee dhattee sobda kaa mucaallee soba barsiisaa jirta kaa anchi wareenya akkamitti haasa'uu yoo warri soddaa biqadhu. Amaariffata akka liqeeffadhee dhufuun qaba samuuna kana. Amaariffata akka liqeeffadhee dhufuun qaba samuuna kana. Waleen argitanii Saa'ud Arabiyaa teechee akkanatti si ashkarakkaraa jirti laal. Akkanatti bakkuma kana taa'ee tanas si ashkarakkaraa jira laal. Akkanatti si oofaa jira. Argite walee tuquun maal akka ta'e ganaa siif hin galle. Agaan haqa kiyyaa argadhutti ganaan qoricha keessii oota. Abbaa dirroo jaalala isaa qabaatte namni nama jaalatu dhugaa jirtu hima. Yoo ammallee isa jaalatte dhugaa himtu malee dirroodha waliin argitu. Ani yoonan dawwaleetu itti miin arratti inni sitti mul'atu. Siif galee jalqaba irratti ana dhiifama gaafachuu qabda. Saniin booda dirribaa argita. Baadiyyaa keessa deemtee jaanjoftee dhiistee akka laayyetti dirribaan argitu. Dirribaan ammallee bakka jiru ana qofa beeka hin beektu. Minjaanii hidhatteetti dawwalteef dirribaadha dawwaluu fi anaaf salphaadha. Inni bilbila xiqqishuu qaba dawwaluuf hin dandeessu jettee yaadde har'a immoo minjaanii maa itti beektaa waa'ee minjaanii? Manjaa ila eenyunis taanan eenyunis namni kamiyyuu waan ofiitiif qalbiin beeku jechuudha. Ati sobdee sobaan jiraachuu barbaadda. Waleen immoo dhugaadhaan amma ka'a. Namoonni walee arrabsan kun sitti toleetii jechaa jirta. Waleen dhugaadhaaf yoo lolattellee arrabni ishiin arrabfamtu immoo homaatti fakkaatu. Hundi ishiitu gaafa dhugaan galeef hin gaabbu jechuudha warroonni har'a waan hin taane jedhanii arrabsan. Si jammar ana waan narra jiru ni miti kan arrabsaa jiran. Nan galchu jechuudha. Arrabni abbaa nama arrabseef cubbuudha. Egaa shamaa harka fuune kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan siniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan nagaa fayyaa kootedha. Egaa wantoota jidduu kana uumameen namoonni hedduun dhuftanii keessan nagaafachaa jirtu. Warroonni hinaaniif dubbattanii hunda keechan obboloo keessan gochaa jira baay'isawwee. Asumarraan obboleettii keenya kabajamtuuf jaalatamtu kanan baay'ee si jaaladhu haadha Jaafar. Jalqaba irratti bulookkisi gochuu kootiif dhiifama naa godhi. Maaliif jennaan wanti bulookkisi godhee fi waan natti dhagahameef jechuudha. Ati naan hubanne kanaafan bulookkisii godhe. Naa hubachuu qabdu dirqama naa hubachuu qabdu. Sa'aatii kanatti ammaani sammuu kiyya malee sammuu namaa dhaggeeffachaa hin jiru. Sababiin isaa jalqaba sammuu namaa dhaggeeffadhee tanan karaarraa badee jechuudha. Yoo ishiin akkanatti gadi baatee boochuu dhugaa sanitti fakkaachuu danda'a. Garuu dhugaa guddaa kan qabu ana jechuudha. Dhugaa cimaa kan qabu anaadha jechuudha. Siniif galeemti kanaafuu intalli tuni baay'isteeti sobduudha ni sobdi jechuudha. Sirti sobdi ni fakkeessiti. Siniif galee maaliif jennaani namni kamiyyuu nama tokko yoo jaalate kallattiidhaan jaalachuudha jechuudha. Na sobaa baate sirriitti na sobaa baate jechuudha. Soba shiisanii qunnaa tokkoon irraa arge waan ta'eef safaree jechuudha. Asumarraan warroonni na arrabsitan waan barbaadan jedhan arrabsa. Garuu profaayilii keechan jijjiirradha. Obboleettiin teenya obboleewwan keenya nama laman arge profaayilii sin uffattanii fi arrabni sin na barreessitan tokkoo miti. Baay'aan na arrabsuun duratti profaayilii keechan qeeyyaradha. Maaliif profaayilii arraba keechan osoo hin taane profaayilii keechan na tuqe jechuudha. Niif galee suuraa qulqullootaa irra godhattanii profaayilii suuraa qulqullootaa godhattanii arraban barreessina. Arraba barreessuu yoo barbaadde profaayilii san jijjiirradhu. Kana bicha sinii barreessaan. Maaliif jennaani waleeni waan hojjettuufis beektii waan gootuufis beektii dogongora ta'ee dogongora ta'us baatu ani waanan hojjechaa jiru sa'aatii kanatti nan beeka. Sa'aatii kanatti nan beeka. Asumarraan illee warroonni karaa waleetiin
waan tokko barbaadan koottatii keessan na gaafadhaa. Waan isin gargaaru qabu yoo barbaadan kootta keessan na gaafadhaa. Isiniif galee warroonni immoo arraba fiiddanii arraba keessan galab godhadhaa. Galab godhadhaa. Ilaa nama arrabsuun duratti maal akkan hojjechaa jiru qofa ilaalaa. Hojii kiyya qofa ilaalaa malee arrabaaf hin jarjarina. Na arrabsaa. Egaa akkas kanasumarraa nan goola baane. Wanni asirraa goolabuu fi wanti kana jechuu dhufee fi beektanii ani nama tokkollee arrabsaan jiru sa'aatii kanatti. Isin arrabsaan jiru sa'aatii kanatti. Sa'aatii kanatti ani dhimmi inni qabu nama tokko qofarraa. Nama tokkicha sanirraa dhimma koo ba'achuun barbaada. Dhimma koo ba'achuun akka nama tokkootitti ani miidiyaa hawaasaati irratti ba'uun koo dhimma koo ba'achuuf malee dhimma namaa namni natti akka duuluufi miti. Ilmi seeras yoo ta'e ilma namaas yoo ta'e rakkoon bakka jiru ilaala malee namatti hin duulu. Ana natti duultanis minim shiggirallee adeemte keera. Egaa aadde hinaanii kinoo akkanattanii bakkuma kana taa'ee tananii akkanatti ashkarakkaraa jira laal akkanatti laal akka distii waxii waxxuutitti akka maammasaan maasaltuutti akkanatti kinoo magaalaa dhaashii kaasee baadiyyaa ishii jechi argitanii abbaa manaa ishee wajjin jiraachaa baateet abbaan manaa ishee sa'aatii kana bakka inni jiru hin beektu. Bakka inni jiru hin beektu. Hojii keeti kana hunda hojii keeti hojii ganaa waan hojii keeti nyaatta. Ani si'ii miti kan garaana nyaate xiqqooshii daa'imattiisanii jechuudha. Daa'imattiisantu garaana nyaate malee ati hojii kee argachaa jirta. Namni hundumtuu waan facaafate haammata. Waan facaafate haammata. Kanaaf hojii kee argachaa jirta. Ganaa ammallee waan hojii keetii argatta jechuudha. Nama attaallalanii jiraachuun qalbii sitti hin fakkaatin. Guyyaa tokko dhugaan kun gadi ba'aa. Guyyaa tokko dhugaan kun mul'ata jennaan hin didde. Eenyu akka jaalattes maal akka gochaa turtes hunda isaatu harkatti galfadheen jiraan. Amma miidiyaa kanarra baasuu qofannaaf. Abbichaati maallaqa kootti kennites abbicha bilbila kootti kennites na harka gahee jira. Abbichuu dhufee mataa isaatiin sitti dubbata. Abbichuu iddoo kanatti ba'uuf waan ati dirribaa miti waan nama isa lammataa goote kanaayyuu innu sii dhufaa jira. Kana tokkichaaf rakkattee. Kanaaf rakkattee waleen inyikkoo qoradhee laal boodha seenii waan hunda ol qoffuraa jira laal. Hojii madaamii dhiise samoona kana waa'uma keetan yaadaa jira. Argitee reegama akka nama wan balleechaan dhufee akkamatti akka nama qaxxa'u. Kuni qixaatiin balleechaa keetirraan dhufe malee balleechaa kootirraan hin dhufne jechuudha. Hagana qaxxaamtee halkan tokko mana san keessa buluu dadhabdee sodaattee argitee dirribaan bakka si shaffane sitti mul'anne kaleecha. Ammas dhugaa jirtu hanga himtutti ati waleen narraa giditee jettee yaadin. Dirqama dhugaa jirtu baasuu qabda. Eenyuati? Eenyuati kana sirra baate dhugaa fakkeechitee boochu? Sitti hin dhaga'amu xiqqishuma ishiitillee of bari jechuudha. Of bari. Of hin barre natti fakkaate. Ganaadhaan mallee daa'imummaan fixane natti fakkaate. Hin guddanne siin jedhanii jiru. Hordoftoonni kee daa'imaa tuni daa'imaa xiqqishuudha jedhanii jiru. Ati kaleecha dhalatte hin guddanne. Ergasuu gara warra keetii deebii guddadhu. Dhiisi mucaa gandaa haa fuudheetoo kan isa maxxantochi yaa jiraatu. Ati guddadhu galii deemti warra keetitti gali. Mucaan sunuu mucaa siraa siin qixxaachuuf ta'a. Mucaan kiyya jetta. Ayichaa biddiree mucaa gana ga'ummoo ani gaafii natti ta'e hordoftoonni keenyayyuu warroonni ishiin daa'ima jettan kuni mee daa'ima gana ga'u qabdi silaayi garuma haadha ishii keessa iddoo jirtu guddattee sochuma keessatti daa'ima kana fiddeere. Intalli tuni intalaa miti. Intalaa miti qacaacinnati ishiin laalinaa. Argitanii miti? Kanaaf jechuudha. Ganaan seesh karakkara laal intala sobduu. Intala sobduu. Intala waa baafteen dubbanne. Intala fakkeessituu. Intala fakkeessituu abbaa miliyoonii laal. Ani waan barbaade nan godhaafaam. Waan inni barbaade hundumaa natu godhaaf. Ati gana inaaf fadhaan duuta. Ganaan sijjeessa laal. Na eeggadhu immoo. Akkam biyya Arabaa taa'ee
jiru kana sitti fakkaatiin gaafa dhufe fudhee sitti godhe si jechaa baasa. Akkan sitti godhe si jechaa baasa.